Abba jirmaat yaayyuu deebi yeroo dheertuun booda eegi laftaan dhufe viidiyoon tun viidiyoo tiilammeessoo an tiktook irratti darbadhee jechuu dandeettu qabadhaan illee caqasa. Jaarsa duri mammaakee sareen dhalte ilma diddee bakkisuuf bakti callisuuf immoo dhalti maal goonaa jedhe sareen dhalee ilma didi. Akka aadaa teennaatti akka lafatti dhaladhee booran keessatti gaafa horiin dhalee ilma ofii sun guddisu didu muchoosisu didu loolle taatu gaalalle taatu reelle taatu in dirqamsiisan in bakkisanii jechuun giddeessan akki tolchan piroosesii mataan isii safuu waan of keessa qabduuf tan hin dubbadhu gabaabsetti hin birdabra waan oromoon kee jirtu na yaachise callisuufillee natti ulfaatte dubbachuufillee afaan wallaale yeroo dheertuuf confused ta'e ammoo dubbiin tabulti caalaa tabaatetti jira waan jedhaniif dubbachuu fi dhufi uummata keenya oromoo kun uummata guddayyaa biyya Itoophiyaa keessatti lakkoofsa uummataallee qaroota ayyoota beektoota qabeen waan cufaaniin caalla Itoophiyaa keessatti ammoo qabsoollee nu maddursa uummati guddaa nagan ga'u saati ammaan tana wal dhaga'uu dadhabnee biyyallee ta'uu dinne walillee ta'uu dinne waggaa torba walitti jeemne jechuudha waggaa torbaan darban keessatti ilmaan oromoo sabab siyaasaatiin wal fixxe ta siyaasa Itoophiyaa keessatti waggoottan 78 yookaan waggoottan 150 dhumanii gadi miti jedhatiin erga agammaa wal fixuu jirra namoota hedduun ammoo sun amananii agamma jilaan deemuu irratti argamu tana na yaachise tana afaan qabachuullee na dhowwa dubbanna godhe akka nama kamiyyuu callisuu hin danda'a namni saati ammaan tana bakka sadii jira kaan callisa jireenyu fi ofuu jira kaan fakkeessee buluu jira kaan ammoo callisuu hin danda'a jedhee qabsoo jira tan sadeenu keessa waan filadhuyyuu wallaalee dadhabaniyyuu am confusion sun kee waan jiruuf dubbachuu murteesse cuf caala sila callisuu filadha callisa jireen xiyyoofachuu hin dadhabu buddeen tokkoch na quubsu buddeen tokkoch ilmaan tiyyaaf niiti tiyyoo lam qaba niiti qaba nu afran ga'u tolfachuu hin dadhabu namooti donqorroo meeqa tolfachaa oltu waan taateef umni sun hin qaba honestly garuman naditi warruma yeroo dheeraa waliin ture maquma oromoo jedha kan hariyyooti tiyadduun yookaan firoottan kiyyadduun itti lubbuu dhaban kanatti obsna dhowwee dubbachuu jira malee jireen dhuunfaa jiraachuu hin dadhabu jechuu barbaadeeti amma akka waliigalaa wannan jechuu barbaad saati ammaan tana walijjeesuun wal balleessuun walirra duuluun wal cabsuun nu hanqachuu diddee ammaan tan saati ammaan tana ganda ollaa qa'ee amantaa walti duulu irratti argamna yeroo iddoo oromooni mammaachisa keessa maal jedha lallab gowwaa firattu qaanaa jedhan gaaf gowwaa wacu firisaatti qaana'u malee jedhan bara ammaan tana ammoo lallab gowwaa lallab maraataa lallab wallaalaa fira waliin maraataa jechuudha maraatummaan tun eessan dhufti nuu mataada qabuu miti sabuu qabuu miti maaliif sadarkaa kana kufnee waan jedhaa baay'ee na yaachisa tanatti hormaa bultina dhowwee furmaata dhufaaf aduun taane dubbiin tagara bulti caalaa tabaateetti faayidaa qabu waan jedhaniif isan caala beekeetii miti beekumsa kanaatan qaba ka'uumata oromoo ti fayyadu qabaachuu dhabuu danda'a waan beekan ammoo sabuu fi qooduun waan si dhagaamtamuu dubbachuun balchoomaan qaroominaan haala addunyaan ammaan tanitti bultu waan taateef waan kan namutti yaada namooti wallaalummaan carraa miidiyaa hawaasa argatanii beekumsatti fakkaate halkanii guyyaa akkoriitti olola ooltan akkuma gaalareetti marrachaa ooltan diqqoo adabadhaa gaafatiin haa itti afaan bantuu laagatee mul'ataa jedhan buqqeen duwwaan iyyi baasiiftii jedhan beektotii hedduun wanni isaan callisaniif haalnu ammaan tan kee jira kanatti yaachiseet malee namooti dubbiin isan caala irra bareedu namooti isan caala wa'umuu danda'an namooti isan caala kabaj qaban hedduu waan jiraniif kallattii sunii wal hubannuuti jechuu barbaade jecha maamoo as keessallee yoo dubbadhe biraan adeema of course biraan adeemtu woman na dhibee ak dubbachuuf dhufe ulfaadhaa galatoomaa viidiyoo sadeessoollee ji'a 4-5 illee boottaatu walti deebuun oollu ulfaadhaa.